Salaam alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu isa kamaaloo dhaame? Eh, Mabruuk gaa baga rabbi si gammachiise. Ay, mabruukii maaliin argadde gaa? Silaa ka godhe ni irraanfataa jaanii ka godhame ni irraanfatu. Waan guyyaa dallaaltittiin dalagaa sirraan na ergite makiinaa keessa sana goote ni irraanfatte. Maal? Maal jechuun maal jechuu dhagaa? Irraanfattee jirta mi'ati. Saniifuu mabruukiin sin jechuu dhufe gaa. Atis guyyaa san surprise na goote. Anillee narra ilmaaniin surprise godhu dhufe. Akkam jettu? Eh? Hii maal? Hin dhageenye? Ay, waan hin taphanne hin taphatin gaa. Maal jechuun? Maal jechuun maal gaa guyyaa san waan goote ni irraanfatte? Maaliin godhe? Maal wajji goone naafeeti? Ansillee hin beeku makiinaa kee keessa maal na goote? Ani amma dalagachuu dadhabeetiin jira. Mana arabaa mana gaafa san na geessite ni beeytaami? Ati homaan fudhanne jechuudha. Guyyaa sana ati homaan fudhanne? An maaliif fudhadha gaa gizee san walitti dhufne isin beeku nan beektu gizee san walitti dhufne maaliif fudhadha hariiroo hojii qabnaa waa fudhadha. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maal maal jechuudha? Bakka egaa. Amma abbaa ilmaatiin si godha. Yoo na didde immoo mana kee nan beekaa, mana keetis nan beekaa, jaartii teettis nan beekaa. Billaa aleessa abbootiin qabaa. Namni jaalalaan tokko koruu woguma jiraate jillee nan waan akkanaa argamuun sirraa kan barbaadu. Lakkeeti jireenya kiyya gurraachomsiteeti bultiitti jan diigin jetta. Ani yoo jireenya kiyya bara akka abaayaan irra jiru kana gurraachomsite. Maal jechuudha? Kanas waan barbaaddu hundanaan bura waa dubbii sana asuma walitti bultii kiyya jireenya kiyya nan diigini asuma lafa qabe afaan kee qabadhu. Afaan kee qabadhu. Wallaahi viidiyoo waraabeen an tiiktookiin fayyadamaa na beektaami. Viidiyoo waraabeetiin si gadhiisuu taa'u qalsaman billaa nagadee laal mana kee dhufeetiin bultii teessoo taasisa. Ati jireenya kiyya gurraachomsitee jireenya kee ra'aan jiraattaati. Nama guddaa nama bira kabajaa qabu maqaa nan balleessin maqaa nan faayaa ta'in waan karaa barbaachisu sii godhaa asumatti dubbii sana lafa gala. Laa wallaahi asumatti lafa qaba. Itti yaadi jireenya kiyya balleessitee jireenya keetillee irra haannuman jiraanne itti yaadi siif irra wayyaadha. Maal ta'uu barbaada? Maal ta'uu barbaada? Akkam ta'uu feetu? Akkaan ta'uu fedhu haa wal garsiifna. Hayyee nageetti wallaalla. Karra sin mi'aawatuu ni beekta bultii teetiif yaala. Zamana kana akkanaa dhufeedha. Akkanaa dhufee nageetti mee hanama mataa na dhukkubsini. Shurufkaan ilmoo teetitu mataa na dhukkubsitee jirti.